هركفونا يكم جرتو خبا جمتوتا دا واتوتا أرميا ميديا نيتورك أما دا برين تن أدوي ديلاتي أدوي ديلا راتن سنتيمتو أن إما عمر بركة نجا جيفامو كباجة تون مرتون دبرون جبافم مني مري بكبوتا أمتا جويا هرا والجاي جيسين فلان نوداف كوب إلين برباتشسن أما إرا إيجالو كباجة تون مرتة دبر سويسا ميديا لين بيتي جباسا جرو Filannoon Itoophiyaa baatii hagayyaa bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ni gaggeeffama jechuun boordiin filannoo biyyaalessaa beeksisee turus mootummaan garuu dhibee koronaa dahoo godhachuun filannicha yeroo silaa ja'ametti osoo hin gaggeessin dabarsee ture. Filannoon kun baatii kamitti akka gaggeeffamu wanti ibsame hin jiru. Mootummaan weerara dhibee koronaa sababa godhachuun seeraan ala taayitaarra turuuf jecha diraamaa hojjetaa jira malee tatamsa'inni koronaa vaayirasii kan dur caalaa wayitti ammaa Itoophiyaa keessatti hammaatee jira jechuun walloo aanaa baatetti guyyaa har'aa hidhattoota mootummaan gara daangaa Affaariin horsiisee bultoota Oromoo walloo irratti bobbaaseen dhukaasa banameen lubbumaa jiraachuu maddeen OMN itti himanii jiru. Hordofaa Mahmad garasitti bilbiluun waan qindeeffate qaba. Walloo aanaa baatetti guyyaa har'aa hidhattoota mootummaan gara daangaa Affaariin horsiisee bultoota Oromoo walloo irratti bobbaaseen lubbuun nama tokko battalumatti rasaasee gatees ibsameeti jira. Weerarri kun erga nurratti baname waggaa jaha ol lakkoofsisee jira kan jiru jiraataa walloo irraa bilbilaan dubbifne kun. Hanga oduu tana qindeeffannetti lolli hawaasaa fi humnootan kanneen jidduutti gaggeeffamaa jiru kun akkuma itti fufetti jira ja'an. Mootummaan osoo lola kana dhaabuu danda'u akkuma mootummootaa siin dura dabraniititti Oromoo walloo qe'ee fi lafa isaa irraa buqqee akka baqatu waan barbaaduuf lola kana dhaabuuf fedhii hin qabu jechuunis komii qaban ibsataniiti jiru jiraattoonni. Weerarri milishootaa fi humnootan addaatiin nurratti gaggeeffamaa jiru kun lubbuun Oromoo nu yaadachuu qaba jechuunis gaafatanii jiru. Ayyee guyyaa har'aa wanti ta'e mootummaan iftaa isaa liyyuu haalli nutti bobbaasuudhaan qeerroo keenya tokko nama nurraa ejjeesee jira. Maqaan isaa Abdulee Liiban kan jedhamu. Ganama kana humna hidhatee nurraa ajjeesanii jirani. Gama mootummaatiinis formaatii tokko hanga ammaatti godhame hin jiru. Waraanni kuni walumaa galatti waggaa jaha. Nurra deemaa jira jechuudha. Waggaa jahan kana lubbuu nama hedduu itti dhabnee jira. Tummaanis waraana dargaggoo hedduu kanneen hawaasa keessatti dhageettii qaban adamsuun maqaa shanee deeggartu ja'uun mana hidhaatti guuranii ji'a lamaa oliif murtii takkaan maleetti mana hidhaa keessatti gidirsaa akka jiranis maddi keenya kun itti dabaluun ifoomseeti jira. Siidaan yaadannoo artistii Haacaaluu Hundeessaatiif yuunivarsiitii Amboo kaampaasii maqaa Haacaaluu Hundeessaatiin moggaafame fuula duratti tolfamee ture osoo hin eebbifamin hafuun isaa ni yaadatama. Ijaarsa siidaa kanaa baasii barsiisotaa fi hojjettoota bulchiinsa yuunivarsiitii Amboottiin kan hojjetame yoo ta'u, pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Onaa Haacaaluun farda yaabbatee saggaarsisaa jiraachuu kan agarsiisu yoo ta'u, kotteen lamaan fuuldura farda kanaa ol ka'ee mul'ata ja'amee jira. Mootummaan ammoo siidaan kun kan minilikiin waan wal fakkaatuuf leelliftoota minilik nurratti kakaasaa jechuun waan Haacaaluun waa'ee farda siidaa dabalee sirba maalan jira jehu keessatti haase sanaaf nama deebii laate nu fakkeessa. Kanaaf fardicha jijjiira yookaan ammoo siidaa kana guutumaan guutuutti achii haasaa jechuun hoggansa yuunivarsiitii Amboo irratti mootummaan dhiibbaa godhaa jiraachuutu himamaa jira. Godina Baalee aanaa Agaarfaatti waraanni raayyaa ittisa mootummaa uummata jumlaa namoota kanneen keessaa manni murtii mirga wabii eegee fi poolisoonni diduudhaan hanga ammaatti mana hidhaa keessatti dararamaa akka jirantu himame. Oduun tun akka itti aanutti isiniif dhiyaatti. Godina Baalee aanaa Agaarfaatti waraanni raayyaa ittisa Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame haasee sababa waajjiraalee mootummaa gubdan jedhuun abbaa gadaa aanaa sanii dabalatee qeerroo fi qarreen haawwan manguddoota biyyaa fi abbootii amantaa hidhaatti guuranii akka jiran maddi keenya Baaleen irraa yaadanuuf kenne. Manneen hidhaa aanichaa guutuun mana barnootaa keessatti namoota 500 ol hidhamanii jiraachuu himuun warroota hidhaman kanneen keessatti miseensonni paartii aanichaa dhoowwuudhaan manuma hidhaa keessatti dararaa jiru jira. Keessatti akka gaafa Haacaaluu Hundeessaa du'e irraa jalqabe oromoonni hedduun mana hidhaa akka jiran akkuma Oromiyaatti beekamaadha. Keessumaa humna addaa mootummaan yookiin ammoo bilchinaan aanaa Agaarfaa qindeesseen waajjiroonni aanaa Agaarfaa hundi isaanii gubachuun ni yaadatama. Isumarraa ka'ee gartee paartilee morkattootaati mana kireessa osoo nafin namni 500 fi gara 60 olii hanga guyyaa har'aa kanatti mana hidhaa jira magaalaa Agaarfaatti jechuudha.
mana barum serka to kofa wave kanjeda mu kesati walitik abame namni dibeshani fi jatami ulkun hangamma idajiru dienyu makhana torbe la madura gandota anicha khesa khanena ka odaj afe odana gelle hun wabe saada fi khesafu ganda makalla khesati warani motuma bay inan bufa mudan warana bawo qallab dujechun ummata naga rebudan samicha irati gaggesa turan kanjau namni kun walu magalati hali nagenya biyetti boraata udubata gudina bale ana garfa dabalate anu tahiddu khesati irecha barana bifaho atin kabajachuf qopir akajran himun karo rimotuma kana wal tatada asin filanno dejecha asin irecha irati namota murasatu hirmata jaw kana fugurra hin qamnu jechun qeron oromia gutu hirmachu akka kamus dam saisa dabarsejir madkenya bale radu bifne kun inuma yur darbe motuman shorkesa dejede bara qabsau takenne himata jirutti wante qiqi kana chirratti bale sachu qamnachu oromo sodatina manastenne du'a hafain jir mana tille do tinu rafan jib gadibane fal machukam irrecha kan rahir manne fal machukam akka irrecha barakum la mafuda ja san lubbu edus gala fachu yo banne bane murmi ken adunya dage fachukam haajalu motumman kan akka jese adunya timukam shoroke sa motumma da male hoggantoo da kenya kan mane ajiran kana mi tijenne sirritti gadibane adunya kenat karana gaya ta in irrechis nagaya nulle ajiratti bane bifa karana gaya tin wanni ke na dage faccun dirqamata a cu murmi ke na dage faccun dirqamata hin hafnu irattir manna wan jedun qaba hida rebi chafi ajje chan warana motumatin oromia bakota addadatte ummata nagara tira wata majru cime ittifufu gaba salen madden kenya oromia iddo garagara ra nu dakqaba jiran ni ifo godina hararge litsa ana gubba qoricha magala ko mona khesetti hidan hamma cha dufu ra kan kai hawasni nanni cha rakko nagenya tif saati lama jirra jechun dubbatan dargaggoni magalatti bayen garagando ta badiyatti bakacha akajinan jiratan anicha ra dubbifne tokko omn tv bilbilani major muhammad murkama dabalata qaba gudna hararge lita ana gubba qoricha magala kumona jiramtu kesati hidana macha dufu ra kan ke hawasina ni chara kun nagenya ti sat la majra jechun dubatan yura ma dargagon magalati kesa bakatani gandota badia fi busona kesati do katani akajiran jirata ta kesa namni garasi bilbilan dubbefne o minitti mira magala kumona kesati namoni party biltigna hinde gare fi yanin alaba adda bilsumma ormo qabatani deman yo argan gafi tokko maletti lolton motuma adam sun hidatti darbata jiro jedu ane chatti qerowan maneda ke satti darama jiran ke sa dargago feisal mahammad jedamu kan kitaba zahijak revelation jedu kan afan amaratin barra heture gara afan oromoti hiketure si magala komuna kanatti hidame herar fama jira jeda maddike nya harar gel taira o mene fiya dalate siyasa da hol kabate hidan malis nu de garu tinin jolen ka qero da mo irrajala nisani biyar rade mani on godanani garmale midamu jiran gala khajiru sugar magalu jira jolen fira hala yadde sada nama alaba addabil summa tana sufate de mu war ganni rebanni tumani alaba sirrafu dani gubani alan yad ralik khasa jira sababi jolle karre amadura idamte situ information war biyala juru fiskhanna o kole sakha america juru ti ergite jani takkan mata ma masani hidani kala ainu kun bo sababa parti bi jabul jitsona de garu di de nama barum sanchi mati ati no jinta i parti dana de gar jani mal farm parki parti dana murkita jani takkan mati yakata komale hidani hira kasa de tersu jiran motumma ni ethiopia amma bi ya bulcha jiru kun kallatiman e nyu ma fi sabbon ma umma to romo balle sun sirna motumma duri san de bi suf jecha hayyota fi hoganto to romo hunda badi to komale timman hira kesa ti hirasu tijira kan jedu jiratan kumuna rabu blandu bene kun kana fa ummani oromo roro kana jala bof to kuma dan kay falmachu kabaje tun ha sa sa golabe ummato oromo sitam sin anka bo am abo da jallif tanis jallisu ba tanis roro ni sinitas de mutti jir tu kana jala daran wa ha mata de mutto kuma kaisan inka falmada kapsodana dan di bilisumma sane rangadan janda sin anka bo kana Barattoonni Oromoo barnoota fi yuunivarsiitiiwwan naannoo Amaaraatti carraan barnoota isaan gahe garasitti akka hin himallee jechuun dhaaman qeerroon godina Hararge lixaa magaalaa Asaboota irraa bilbilaan OMN dubbise
yero biyettin rafa masiyasa hama khessa senu rakko nagenya tif saat ilama jirtu khanatti gara sitti imalun rakko ifaferu ras jani jiran hordofa muhammad dabalataka Barattoonni Oromoo kanneen barnootaaf yuunivarsiitiiwwan naannoo Amaaraatti ramadaman hanga mootummaan seera qabeessa ta'e uummataan filame biyyi nagaa taatutti barnootaaf garasitti akka hin imallee jechuun dhaaman qeeroon Harargee Lixaa magaalaa Asaboot irraa bilbilaan OMN fi yaada laatan. Rakkoo nageenya biyyattii keessatti mudachaa jiru walqabatee keessumattuu dhalattoonni Oromoo xiyyeeffannaa argachuu qabas ja'an. Barattoonni Oromoo hawwii fi kaayyoo isaanii galmaan geechuuf akkuma barattoota saba biroo maatii isaanii biraa nageen bahanii osoo karoorri isaanii galma hin gahin kanneen lubboon isaanii harka namaatiin dabruun yuunivarsiitiiwwan naannoo Amaaraa hedduu irraa reefki jara maatiidhaaf ergamaa turuun yaadannoo yeroo dhiyooti. Yeroo kanatti yuunivarsiitii naannoo biraa naannoo Amaaraa keessattuu agartee takka illetti illee deemuun qabu yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa keessa jirutti baratuu qaba. Maaluu jennaan nuti barumsa hin jibbine agartee barumsaaf haati ilmaan isii ergattee yeroo reefki galuufi haati immoo agartee gadda. Hangana jaan mereka segala turte karte kana fi barabaran motuma kenyente nu wakisun agarte wan no lev amalle hangka motuma ken hunde fanuti karte motuma nu fi sabe cungufa motu hangka hunde fanuti barato nil maro moda garas de muda karte takalle hawing kabani fading kabani nus fading kamnu kana fa karte yuunivarsiitii Oromiyaa keessa ramadamani habaratanii hanqaa sirriitti kun jigutti. Hayyoonni keenya falmattoota qaati malee shororkeessitoota miti waan ta'eef mootummaan himata shororkeessummaa kan Oromiyaa miidiyaa neetwork dabalate hoggantoota siyaasaa Oromoo irratti bane ni balaaleeffanna hatattamattis kaasuu qabas ja'an. Fulbaana soddomaan booda mootummaan bu'uura seera qabu waan hin jirreef uummanni Oromoo tokkummaan ka'ee mootummaa mataa isaa dhaabbachuuf of qopheessuu akka qabus himanii jiru. Qeerroon dubbifne kun itti fufuun ayyaana Irreecha barana namoota muraasa qofaatu irratti hirmaata jechuun ololli kaadiree isaaniitiin lallabamaa jiru nu biratti fudhatama hin qabu waan ta'eef nuti qeerroon Harargee Lixaa ayyaanicha bifa qindoomina qabuun gaggeessuuf qophii hunda xumurree jirra jechuun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Fulbaan hundoo baadhu walumaa galatti mootummaan hin jiru jechuudha. Mootummaan heera biyyattiitiin beekamu hin jiru. Kanagaa uummanni keenya kanarratti gartee mootummaan uummata keenya akka hin gowwoomsine amma booda mootummaan heera biyyattiitiin kaa'ame gartee seeraan jiru mootummaan hin jiru. Kanaaf fulbaan hundoo kanarratti uummanni keenya ciccee mootummaa coomsaa isaaf ta'u hundeeffatee agartee karaa itti cooqamutti cooqamu malee mootummaan heera biyyattiitiin kaa'ame hin jiru. Kana uummanni keenya sabni Oromoodhaa hundi isaatu beekuu qaba kun dirqama keenya waan ta'eef jecha kanarratti uummanni keenya dammaqinaan tokkummaadhaan wal ijaaree mootummaa coomsaa irratti hundaa'uu qabaa jenna nuti. Hayyoottan Oromoodhaa warra kaleessa mirga saba cunqurfamaa falmaa turanii fi agartee arallee falmaa jiran hidhatti guuree hayyoota kanaan shororkee isaa ijaaramu agartee namni shororkee isaa ijaaramu nama agartee mirga saba kanaatiif falmu mirga namaatiif falmu hidhatti guuree yeroo shororkee isaa namaan jedhu dhugaatu bachuudhaan booda nama qaanfachiisa. Kaadireen sirnichaa kabaja ayyaana Irreecha baranaa ilaalchisuun namoottan karaa waajjiraalee aadaa fi turizimiitiin galmaayan qofaatu irratti hirmaata jechuun bakkootan hedduutti ololaa farsaa akka jiranis maddeen keenya gabaasaa jiran. Baha Oromiyaa magaalaa Awwadaa'e fi Haramaayaatti daballoonni mootummaa dirqamaan hawaasa waltajjii haamuun mootummaa kana deeggaruu qabdu jechuun uummata doorsisaa jiraachuun himame. Hidhaa fi reebichi humnoota kanaan hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jirus cimee itti fufee jiraa jiran qarreen garasii OMN fi yaada kennan. Faayizaa Iliyaas dabalata qabdi. Dilbata Gabree fulbaana 2020 magaalota akka Awwadaa'e fi Haramaayaatti daballoonni mootummaa dirqaman hawaasa waltajjii yaamuun mootummaa kana deeggaruu qabdu jechuun uummataatti dirqama laachaa kan turan ta'uun himame. Waltajjii kana irratti poolisoota humna addaa Oromiyaa fi waraan raayyaa ittisa biyyaa kanneen naannoo san qubatanii turaniif badhaasni addaa kan galateeffannaa waraana kanaaf kennamee jira jechuun qarreen walgahii kana irratti hirmaatte takka OMN itti bilbilaan himtee jirti. Warreen badhaasa addaa argatan kunneen baay'inni isaanii namoota 900 akka ta'an himuun jarri kun bara mootummaa wayyaanes ta'ee amma. Warra lubbuu qeerroo Oromoo galaafachaa turedha jette qarreen dubbifne tun qaamni badhaasicha kenne naannoo Oromiyaa irraa dhufuun daballoota mootummaa kanneen godinicha keessa jiran waliin mata duree warra rasaasaaf adda isaanii kenne jedhuun sagantaa qopheessanii badhaasicha laachaa fi turan jedhamee jira. Wanta adda fayyaanii pirezidaantii naannoo Oromiyaatti adda fayyaanii fi namoonni bishaanis lagan namni dhibbi takka inni jiraate pirezidaantii bosonuu yaada ittiin dabarsadha yookiin qophaa'ee dhaqee. Kun yoo goolseen bakka uummata sasaasaan namaa
addara dhawa ture baqa ani mani isaan kana shoom na isaan shallamna jaani waraana kawarra addara ilmaan oromoo dhiyee jira waraana nama 1940 keessaafu humna addaa maaragi addaa kannuu fi qabna jaani baqa maaragi jaani waan addaa jiran warri baqa quuqama oromoodhaaf qabu baqa sadarkaa caalaa harkachuu qaba warri kaanee harkachuu qaba jechuudha uummata waraanuma kana hubaa kamii qabbaasanii jechuu kan namni karaa oromoo quuqama hin qabne godhuudhaaf jabaatanii baqa akka ilmaan oromoo harkaa fi fudhatan warri godhu jiru. Isaan kana dirqaa jiran kun qaama mootummaa naannoo Oromiyaa irraa dhufaniiti. Jechuun kaantibootaa fi kana kanaani. Warri amma aangoo kannaniif kun poolisii humna addaa. Hedduu jira qaqqeellotti akka malee reebichiin isaan maatee jira saamichi maatee jira akka malee irra jira amma magaalaa Abbaas ta'e Haramaas ta'e uummatuma baqa ilmaan Oromoo adda irra taasisan ta'ee ture warra addaa firataasa hanne ja'anii baqa jirri kun akkasitti shimallis faan amma maqaa kanaan akka dargaggeessu isaanii hedduu akka malee irra dhageemte. Haala mijate kanaaf hawaasni magaalota kanneenii dheekkamuun kan morman ta'uu hojjeffannoon gara si'u dhaqqabe kan mirkaneessuudha. Hidhaa fi dararaan humnoota kanneen hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jirus godinichatti cimee itti fufee jira kan jettu qarreen tun warra lubbuu ilmaan Oromoo galaafachaa ture galateeffachuun waanuma hin malle jechuun hawaasni homii kan dhiyeeffatan ta'us qarreen tun itti dabaluun ibsitee jirti. Gama biraatiin fulbaana 30 yookaan guyyoota 17 booda mootummaan heeraa fi seera isaa eeggatee hin jiru kan jettu qarreen tun uummanni Oromoo qabsoo jalqabe jabeessuun mootummaa kana ofirraa fonqolchuu qabaa jechuun dhaamsa ishii dabarfatte. Oduu teenya xumuraatiin biyya Yaman iddoo Maariif jaamtu keessatti mootummaan biyyattii dhalattoota Oromoo achi qubatanii jiraatan mana irratti diiguudhaan biyyattii gadi dhiisanii akka bahan akeekkachiisee jiraachuun himame. Akka dhalataan Oromoo Yaman irraa OMN fi yaada kanneen tokko jedhutti haala hamaatu lammiilee Oromoo irratti mootummaa biyyattiitiin deemaa jiraa jira. Eda halkan walakkaa erga namuu rafee dhufanii mana nurratti diigan kan jiru namni kun namoonni diigumsa manaa kana keessatti madaa'an 4 mana yaalaa yeroo geeffamanitti namoonni 3 kan afaan Arabaa sirriitti beekan hidhamu dubbata namni achirraa odeessa kana nuun ga'e. Biyya Yaman tan mootummaa jiddugalaa hin qabne wal waraansa hamaa keessa baroota dheeraaf turuun ishii kan yaadatamudha. Ji'oota jahadura sababa koronaa vaayirasiitiif jecha lammiileen Itoophiyaa magaalaa daangaa irratti argamtu Al-Gahaarii fi Saadaa keessaa mootummaa Yamaniitiin daangaa irratti facaafamuun ni yaadatama. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu narraaf qabannee dhiyaanne kanuma fakkaata. Oduu isinitti himuun isinii waliin tan turte Anna'imaa Umar. Gama ogummaa fi teeknikaatiin Abdii Jamaal waliin ture. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork tanneen hafan itti fufuu turtii gaarii.